xilaa bitata. Sigalee yoo roobni roobee xilaa kana jalatti uf qabaa. Xilaa kanaan rooba ofirraa qaba jedhee osoo roobni hin roobin dursee xilaa bitata. Yaaduudhaa fi waan afootti dhufu roobni roobuu danda'a jedhee karoorfatee. Roobuuf dhabuyyuun beeku bar dursee bitatee lafa kaayata. Li'annahu ilmi namaa akkas ta'uu qaba. Hundi namaa waan boru dhufuufillee akkas ta'uu danda'a jettee itti qophaa'uu qabda. Gaafa qullaa kan kee shintimeetii keessa dhaabattee viidiyoo waraabdee dhiiraa ergitu boru walloluu danda'a. Gaafa wallolle ammoo miidiyaa irra wanti kun bahuu danda'a. Namni kun dabarsee qaama sadaffaatiin na laatuu danda'a jettee har'umatti yaaduu qabda. Gaafa namni si jaaladha jedhee siin dhufee duniyaa kee fuutee nama kennitu eega jaalalli waliin nu fide jaalaluma walii kennuu qabna malee maallaqa walii kennuu qabna. Maaliif leennoo wal loluu dandeenya. Gaafa wal lolle ammoo nuu gargar baane maallaqa kanaa wal gaafatuu dhabuu dandeenya. Kanaaf haa hafu jettee dursiteetuma waa wayiitti karoorfatu qabdu. Isin galee an wallaahi min hayaati ilma namaa kana waliin hin jaaladha hin kabajja. Nama kamiifuu kabajaa qaba jaalala qaba. Gandaan nama qoodee waliin hin jiraadhu amantiin qoodee waliin hin jiraadhu namummaa isaatiin kabajee jiraadha. Gin waan muuxannoo qabuu fi irraa isinii qooduu barbaadu keessaa tokko ammoo nama waliin lallaaqatu ganan jaaladhu. Sigalee gaafa wal jala bu'anii mataarra wal baanii koota sirra nabayii fincaanii si malee naan ta'uu si dhabee hin jiraadhu. Hiriyaa dhiiraallee haa ta'u hiriyaa shamaraallee haa ta'u sigalee faamilii keellaa ta'u abbaa fedhe yoo ta'e ana biratti namni kamuu wasana wayii qaba daangaa wayii qaba. Qayyi masmar sigalee nama jaalatuuf kabaju jechuun dirqama waa'ee kan kee namatti odeessuudhaa miti. Iccitii kee hunda dhattee namatti himuudhaa miti. Waan yaaddu namatti himuudhaa miti. Waan taatee dabarte seenaa kan kee namatti himuudhaa miti. Waan dhufa ta'uu barbaadu namatti himuudhaa miti. Bakka waliin nyaadhu waliin dhugi waliin taphadhu yoo gadda qabaate gadda isaa irraa dabarsi waliin dhaabadhuutiin yoo ati gadda qabaate gadda keessan si waliin dabarsi garuu iccitiin kee sima biraa taa'u. Waa'ee kan kee irraa parsantii walakkaa ufuma biratti hambisi. Kanaaf jaaloo maaltu jira? Kanaaf wanti ani isinii dhaamu guddaa yoo jiraate bakka waa wahii gara wanti maal sareetu mammaaksa sareetu maaltu akka garaa kiyyaanaaf gahaa jiru. Wanti akka garaa namaa keessa namaaf gahu hin jiru. Irra caalatti ammoo namni waan ati harakaata gootirraa beeka. Waan ati dubbattirraa maal akka ati yaadduuf maal akka godhuu barbaaddu beeka. Akka ati bakka ati of keette san si kaaya namni. Akka ati taate saniin si madaala. Waan ati dubbatteen si madaala. Waan ati hojjetteen saadi shaa nama mishaa ilaan. Weelkaam bilenaal. Kanaaf wanti godhuu qabdan dursitaniituma irra caalatti yoo abbaan kabajaa ofiif qabaate yoo abbaan sun ofii bootaa qabaate namni illee bootaa sii qabaata. Lammaffaa namni tokko ani hardha dargaggeessa jettee ingiliidha jettee shamarri takka illee anarra laaxxeedha abbaa manaa hin qabu si ingiliidha jettee akka feetee fi waan feete yoo taate wanti har'a taatu kun gaafa ati fuutee ilmoo godhatte gaafa ati yaada horatte gaafa ati bultii ijaaratte aarsaa guddaa si kafalchiisuu danda'a. Aarsaa guddaa har'a irratti amma nama tokko qashimi ilaale yoo laaltu nama ilaalcha gaarii hin qabne kawaayoo ittimtuu fudhanne kawaa namarraan fahan abbooma akkana gootan ani siingiliidha baakki maal har'a siingilii malee boru siingilii miti ati. Waagaa itti kafalbataallee gatii itti kafaluuf deemta. Waan har'a abboon dhiisii nu har'a waa jaartii wayii qabnamoo waa ilmoo qabnamoo maal kennaa yaannaa akka fedhe taanaa bakka fedhe dhaqaa akka fedhe ta'a. Saadii yebannaati ይህንን ሁሉ ገንዘብ አታባክኝ ተይ እንዴ እስካሁን ያባከንሽው ራሱ እኮ የቤት ኪራይ የሚከፍል ገንዘብ ነው። ተይ እንጂ በዶላር ነው እኮ እንዳትጎጅብን እና አነከሲ ሲንግሊዳ ማሊዳ ማል በቃ ዲስ ልፈንዳበት والله وانت رأتي إن فندأ جتيتي أكا قبل نجت برامو سيفندأ إغراكي سيدوسو دندا جرينيا كي قوتو اتقابا جراتو دندا ولا تحلقوا أنفسكم بأيديكم قرآن نكينا واحد نورسي سجرانوت علمين قبل مالي
harka keessaniin laabina welcome harka keessaniin ofin halakina rakkottu fingeessina irra hedduun namaa yeroo ammaa kana keessa bara kana keessa waan facaafate haamataa jira namni garbuu facaafate qabadiin haamatu waan masan haamatu hedduun namaa miidiyaa kana irratti illee lafa irratti illee warroonni nu beeynu illee waan facaafatan yeroo ammaa kanatti haamataa jira an nama dhibba tokkoof waa dhaame namni kudhan ergaa kiisan fudhatee jireenya ofii yoo sirreeffate bataam dastanyaane kanama gaddisiisu garuu abbaan uf dhahu ufinan bisu jette Oromoo እያንዳንዱ ነገር jireenya keenya keessatti wanti har'a sirri jennee goonu guyyaa wahii gaafatee itti yaan wallahi itti gaabbina itti saalfan anama fakkeenyaaf yeroo dardarummaa kiyyaatitti siigale yeroo fuudhee akkammaa ilmoo hin qabnetti yeroo dardarummaa kiyyaati yeroo akkammaa kana dhageettii hin qabne yeroo akkammaa miidiyaa irratti hin beekamnetti bakka shabaaba yeroo turetti amalee dullacha jechuun guyyaa miti ganaa fi talaata baagii garuu yeroo sanatti wanti hojjetaa ture har'a irra taa'ee yoo yaadu indii waan kana yeroo san anama mataan kiyya kun yeroo san ni dalagamu mataa mana kaayee deemaati waan akkasii ka godhu yeroo jedhutu jira taa'ee yaadee jecha isin eegale sila sammuu kiyya kana mana kaayee deemeeti moo yeroo sanillee akkuma ammaa kana baadhadheetuma deemaa ture ka jedhu isin eegale kanaaf wanta jireenya keessan gootan hunda keessatti guyyaa wahii teettanii yoo yaaddan irra caalaan isaa waan itti gaabbinoodha sababni illee namni adeemsaan bilchaataa dhufa yaada kana yoo isin goolabu hardhuma irratti waan hojjettan hunda jaaloo mangisti tafaddal liivii irra jira xiqqoo kanaaf jirtanii kanaaf hardhuma irratti waan gootan hunda akka ittiin gaabbinetti nadaamaan badaadha dogongorreeti daqiiqaa 5 keessa dalagdu umrii kee guutuu itti nadaamayaa jiraatu dandeessa yoo rabbiin hayaata kee keessa haga guyyaa har'aa kan badii hamaa fi salphina hamaa irraa si eegee har'aan si gahee jiraate ka ammaa achi ammoo hayaata kee sirreeffadhu jireenya kan kee eeggadhu bahaa gala kee eeggadhu das nama jedhama osoo Oromoon hawaasa naamusa qabu taate miidiyaa naamusaan fayyadamu taate waan jedhu naamusaan namni hundi osoo ka dubbatuuti waan gochaawwan agarsiisu osoo naamusaan kan godhuuti everything osoo ummata disipiliinii qabu ta'e das nama jedha maaliif saba keeti dhiiga keeti qaama keeti akkasuma osoo ka waan badaa hojjetuuti illee gocha hin taane jecha hin taane bakka hin taane nama hin taane biratti osoo namni kenna ka argamuuti illee wallahi itti saalfatta itti gaddita yoo sanillee gaariillee ta'ee badaallee ajaa'ee jettee foon ofii muranii hin gatan lammaffaa namni gaafa addunyaa kanarra dhalatu doktora ta'ee garaa haadhaatiin boo profeesara ta'ee aktiivistii ta'ee maal ta'ee garaa haadhaa keessaatiin boo adeemsaan jireenya kee keessatti adeemsaan itti geetta takkaanii miti waan har'a irra jirtu beekta malee nama akkamii akka taatu hin beektu har'a garuu namni nan beeku namni nan beeku beekamtiin qabu barumsa gahaan qabu qabeenya gahaan qabu ta'e bakka argitee fi akka argitetti dhoqqeen taanetti hin laaqamen leannahu waan har'a irra jirtu beekta malee boru bulchaa biyyaa ta'uu dandeetta nama maatii kee keessaa gosa kee keessaa warra kee keessaa nama mul'ataa nama guddaa ta'uu dandeetta faamiliin kee sitti gammaduu danda'a kanaaf guyyaa ufafotti dhufu wahii fuuldura keetitti sigale bakka wahii geetee nama mul'ataa wahiitii fi nama dhageettii qabu wahii ta'uu waan dandeessuuf hardhumarraa namni nan beeku jettee dhaqxee dhoqqetti hin laaqatin وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخوي الغالي الكريم صداقو كمتا فريزي كمتا شربا حمزة حاجي ويلكم بلوغو أنا كسي ريلي والله إني دوفي في متي أنا والله بزو ماش كابت ما ندب قرو دينقد سورة كيسبتكو أرغي حمزة يعني بزو نغرني أسبكوت أيروبا إيوا وهلالكو فنديسو انت فكرة سورة أتيفا لما ناكا يولي بوست قوتن توكو
لالي واحد دوتي هذا ترى لأنه أنا فات اللي بيتا ور أورمو تنالي جرافمي أورماتمي مصيبة قرقود أورمو كنت تفتح كذا دبرجة ساتوكو سبب اللي جنريشن ميديا كنا كيسوان نفني في أو آواز نكيسوان اللي آواز أكاسي وان تيجي جدا سمارت فاميلي سلوله بدون نجار آيتنال جن وانت أنت اللي وجراتي كلهم نجار يالفال الدنيا كنا رتي يالفالم يرد سالم هندر بالله هندا كتبالله سيقاله وانت قدام سر رأي جمو قوما كيدي بكا قاف أتوك أفكفس تنام اللي سيكفس قاف أتوك جبيستين آبت أمو isuma si arrabsetu si faarsa isuma si qeeqetu si faarsa isuma si jibbetu si jaalata waay ati socho'in namni